brincando directo al cielo de la cinta, esperando de cualquiera de todo. Hawwisoota fegadaatiin sirboota garaagaraa qophii keenya kaarraan kana asitti barachuuf jecha egaa sababa godhachuudhaan isaanii eegallee jirra. Akkasumatti bifa bareedaadhaan itti fufuudhaaf jiraata jechaadha. Haa ta'u immoo asitti walitti wal ga'ee keenya kun guddaa injifannoo tooraan bilisummaa Oromootii fi akkasumatti adda bilisummaa Oromootiin isiniif ibsa. Guyyaa eebbisaa keenya kanaa godhachuudhaan walumaa galattu keessummoota keenya kan garaagaraa irraa dhufaniif akkasumatti haala mana barnoota olaanaa bilisummaa Oromootii fi eebbifamtoota guyyaa irraan kanaa laachisee walumaa galattu wanneen hin harma walitti ibsame kanarratti ibsa bal'aa akka nuu kennan miseensa waajjira siyaasaa adda bilisummaa Oromoo Jaalladii Gammadaa haasawa simannaa akka nuu godhaniin gaafachuudhaaniin bakka isaaniif gaddisa. Miseensota koree gidduu adda bilisummaa Oromoo akkasumas hoogganamtoota waliigalattis miseensota adda bilisummaa Oromoo uummata bal'aa Oromoo fi keessummoota keenya kabajamoo har'a sirna kanarratti nu wajjin argamtan dursee egaa sirna eebbisaa qaanimamtoota miseensota adda bilisummaa Oromoo fi dabbaldoota adda bilisummaa Oromoo irratti yaamicha keenya kabajanii fi sirna keenya irratti argamuu egaa qoota fudhatuu keessaniin gammachuun itti dhagahameen isin ibsuu barbaada. Uummanni Oromoo bara dhibbaa ol dabraniif biyya isaa irratti mirga isaa mirga silaatii akka sabaatti akka uummata tokkootti qabaachuu qabu dhabee eenyummaan isaa tuffatamee abbaa biyyaa ta'uun isaa hanqatee wanneen inni silaati ittiin beekamu hundinuu awwaalamanii erga ture ammaan kana qabsoo bara dheeraa booda sadarkaa kanarra gahee har'a kallachee isaa adda bilisummaa Oromootiin durfamuudhaan humna qabsoo uummata Oromoo ijaarameen humna mirga Oromoo kabachiisuudhaaf qophaa'een kabajaan biyya isaa irratti qabaachuu qabu deeffachuudhaaf yoo mirga illee qophaa'ee yeroo itti argamu. Uummanni keenya barreen cunqursaa alagaa jala ture kana keessatti mirga isaan malu argachuudhaafi deeffachuudhaaf yeroo qabsoo ittiin godhin yeroo inni itti bugee fi dagate hin turre. Haa ta'uuti sababaalee garaagaraa kan uumamaa turanii hanga ammaa biyya baasaa irratti sadarkaa lammaffaatti lakkaawamee jiraachuun isaa eenyullee haaluu kan hin dandeenye. Haala kana ifirraa jijjiiruu fi
بيت بازارك أباب يوما إسام الكلي سورة ونين سبر باك سنغو تتو تتابي ورو خيستي برين كورا توربان تبران خيستي ومنو أمهنكا إسا كان توسوكي خانستان كتل شخان لك إسا كان تي أدب لسما ورمو إجار رجون صدر كادورات إنجفن نورا ميركا إسا غنفة شورة حالن مرتيسو تان كيسا توكو بوتا شودن دي جتون Dabres, apa politika kanora tekana, akka keknisa pinta bahu gulcura, halam berpacta mundau, gute harga mufi, kopawa taura, karai dan noti nistanan, humni kenya jecun adi bilisumma oromo, kankat lecete nudursu, humna warana bilisumma oromo ora, ijare, yuro halli gafatik, Absoi dan noda, impusan no male, halen yang gemjat jabat ayu womanis, dan dahcuran, terkampile, intu patam ne pura cun, umman ne oromo, yero durati, erga gabrum majalah tu kope boda, arra, ipa terka to kosis tawakar gupi, merga, abde cisa kabom patu, gugucun dan dah mejerajecun. Adib lusumma oromo durmarra kase umanni oromo da yogir kafi biyafir netti kabachu isa barbachi se kunimmo wan hapu indande nyifi kan senaran umanni kami yumir kane ipate asgahe akumata uisatin umanni oromos daba politika mata fi kabachu niti humna mirka isa kabachi fatun kabachun barbachi sa tau kanita mane Izat dalagah tu nabi, arah izat dalagu, kamborus izat dalagu fikirah tu je. Ega, akeka, umen noromo, ini edi bi ye firati, akalamu tepacu, merga butuh kabatu, gocuraf, sagan tepatame, bakangka uraf, umna kena berbaca tu, yero yero te akuma. Halati kopi pertama, aku masih gahmeti, arah aku masih senyum, menikahnya api, kape jam tuh nikah semua tak kenyanya, arke taniti, umni orangna bilusumma ormo insuran, naga umma keiset, miliki umma tak kenyanya, kape jaga kape hatu gocurap, halimmo borau, yokan berpacis airu taut. Mereka umat Oromo kabai si sudah firre umat Oromo cimsu, kumna umat abad tak kenyek isa, abso isa tiba tapi lusumba Oromo jalan tirire, ijaruran, lenji suran, kerap politik hati kalau mati disbar si suran, kopi se asing gaya jadi cuk. Yero lenji sa kan tapi kerana keisa tumni kenyekun. Oso rakirota, gara-gara kan kildensa, kan jirinya, oso ni, isa ini gitini fi, itir rakatin, kapso kenya, kan kalama, kan kisatu, kan apaan, oromo barri sudan, baracura, akasumasimo, barnota kara politika, yukan kara siasa, jalabuye baracuran, Hala bonsi sapi, hala gambacci saran, bandu tersatu murah tejirai itu. Karena kalin, umat ni bandar kenya, kan kanujiru fi, kan pagojiru, saganta nanno akan tijal kawamekana, aku mak karale berat, dekir saya raya kemuhundau, gocatu ebi, umni kapsos, akas mammo, Wenin kau nak absorkan abar baca subuh tunis umat yang kenyera kadega mube kadega mutawu isabe pudan one egama tule oli tiru umat tiara bos sufi jajabe isabi mereka ansahin gerakan sebut darah curan sekarang tak kurang kini toko semu datin akapin terbau odanu kendi jiraja cuci.
Ega kanarratti duratti isaatti bilisummaa Oromoodha. Humni isaa, qabeenyi isaa, wanneen barbaachisan hundinuu kan uummata Oromoo, kan biyya Oromoo irraa argamu jechuudhaan kan amanuu fi kanarratti hundaa'uudhaan kan dalagu akkuma ta'uu isaatiin har'a immoo haala manni keenya agarsiise kanaa hedduu kan itti gammannee fi abdiin uummata keenya irratti qabnu yoomirrallee daran akka cimu kan nu godhe jechuudha. Eenyullee maqaa ofii biyya ofiirratti dhabuun hafnaan gaafatamuu hin jaalatu. Eenyullee seenaa ofii dhabuu hin fedhu. Eenyus aadaa isaa dhabuu hin jaalatu. Sabni kamuu yookaan mataan nama tokkootu kan afaan ofiitiin dubbachuu dhoorgamu yookaan afaan isaa jalaa gadi qabamuu fi akka hojiirra oolle taasifamu kan fedhu ittiin fakkaatu. Uummanni Oromoos taanaan biyya isaa Oromiyaa irratti kanaan dura akkuma waliin quba qabnu wanneen yookaan mirgoota uummanni tokko bakka jireenyaa biyya isaa irratti hafnaan addunyaa kana keessatti qabaachuu qaban hundaa'uu dhabee asabuun isaan ijaalatamaa jechuudha. Wanti uummanni keenya kallachi uummata keenyaa adda bilisummaa Oromootis dadhabate cunqurfama. Gabrummaa biyya keenya irratti mirgi keenya mulqamee sadarkaa lammaffaatti jiraachuu namni biraa akkaataa nuti jiraannu nu murteessu kana didaa turre har'as ni mormanna borus mormachuuf qophii. Gurraachi, adiin, diimaan yookaan immoo magariisni yoo jiraates kan samiirraa bu'ee dhufullee osoo kan argamu ta'ee eenyu jalatti biyya keenya irratti kana seera kanaan bulii heera kanaan bulii akka dhabuu hin jiru akka jiraachuu hin feenu jechuudha. Abbaan wajjin biyya keenya irra jiraachuu barbaade mirga uummata keenyaa kan inni biyya isii irratti qabu abbaa biyyummaa isaa kabajuudhaan wajjin jiraachuu ni danda'a jechuudha. Oromiyaa irratti yoomillee taanaan murteessan uummata Oromoo qofa jennee taman. Kana mirkaneessuudhaaf akkumaan jedhan deeddaa adda bilisummaa Oromoo akkasumas uummanni bal'aan keenya har'as borus qophiidha jechuudha. Humni qabsoo keenyaa kan har'a argitanii fi kan kanaan dura ture kan borus qabsoo kanaaf hiriiru akeeka adda bilisummaa Oromoo fi akeeka uummata bal'aa Oromoo kana bakkaan ga'u kan qophaa'ee jechuudha. Kanarraa kan hafe mirgi abbaa biraa kan inni dabreetiin saamuu barbaadu yookaan miidhaan adda ta'e uummata keenya ittiin dursaa turee fi har'allee ittiin dursuu borus ittiin dursuu isa kanaa jechuudha. Kana uummanni keenya hanga maayyiitti nu fudhachuudhaan akka adda bilisummaa Oromoo jalatti hiriiree fi tinnisee hanga maayyiitti akeeka ofiitiin xabaafachuudhaan akkuma uummatoonni biyyi biraa biyya ofiirratti kabajamanii jiraatanitti kan kabajaa ifii harka ifiitti galfatee jiraatu ta'uu qabsoo bifa barbaachisa hundaa'u haala nagaa keessatti akka nagahummaa danda'ametti haala biraa keessatti immoo akka barbaachisatti akka ta'uu uummanni keenyaa qophaa'u jenna. Egaa leenjifamtoonni keenya kanarraa hamilee mirga uummata Oromoo bilisummaa Oromoo guutuu argamsiisuuf kabajsiisuutiin kan qophaa'an kan mirga uummata biraa kabajan kanneen naamusaan ciman kan uummata keenya fi uummata cunqurfamaa biraas rakkina keessaa bahuudhaaf qophaa'oodha ta'uu isin ibsaa asitti argamtanii gaasirna keenyaa kan humna kanaa eebbisuudha irraa qoota fudhachuu keessan isinis baga gammaddan jechaa nuus gammachuu qabnu isin ibsaa kanumaa inni haasawaa keetu muradha injifannoo uummata Oromoof.
እጅ ፈኑን ከኑ መተወረሞ አተው